Yeroo dheeraadhaaf kan wal jaallatan jaalalleewwan lama turan. Egaa yeroo mara waliif bilbiluu yaada wal jijjiiru turan. Wagga waliin turan kana keessa gammachuun jiraachuun alatti waan jara cinqu tokko illee hin turre. Haa ta'u malee guyyaa tokko akkuma wal barsiisan miiseejii ergitee fi irra deddeebitee yoo bilbiltus jaalalleen si deebii kennuu hin dandeenye. Baay'ee cinqamtee cinqii sirraan kan ka'e hirribni ija siitti osoo hin dhufin bulte ganama ofumaa bilbileef uuf yaa rabbii koo naaf bilbiluu keetiif natti tole naguma kaa maal taate jedhamaaf naa hin deebifne jette. Innis waan natti hin tolleef jedhe haasaa isaarraa rakkoo wayii akka jiru bartee gaafachuu sodaattee callitti. Innis akka adda bahuu qaban itti beekse. Waan isiin yaadnee hin beekne waan ta'eef rifattee sababa isaa gaafatte. Innis dhiifama sitti himuu hin danda'u jedhee chaw jedhee silkii cufate. Imimmaan ija sirraa roobsaa ammallee itti deebiftee bilbilte. Innis maaliif bilbilte jedheen waan tokko qofa si gaafadha jette. Innis gaafadhu jedhe. Isheenis adda bahuu keenyaan dura sababa keen baruu fedha jette. Boohicha ubsuu waan dadhabdeef isheenis gurra isaa irratti silkii cufte. Sa'a shan booda haatii jaalallee isaa bilbiltee mucayyoon makiinaan rukutee hospitaala akka galtee itti himan. Egaan intalli hospitaala galtee haasa'uu hin dandeenye turte. Wagguma dubbattuu haasaa afaan siitiin bahuu maqaa jaalallee sii waamte. Innis laphee qabatee baay'een gadda badiin kooti jedhe. Isheenis garuu maaliif akkana goote jette gaafatte. Innis dhukkuba onne akka qabuu fi abdii waan murateef kana itti meeshee cinquu waan hin feeneef adda bahuu akka filate itti hime. Kana hundaa wanti godheef waan isii jaallatuu fi akka ta'e itti hime. Isheenis haasa'uu waan dadhabdeef of dirqitee dubbattee anis sin jaalladha jettee lubbuun ishee darbe. Jaalalleenisis naasuudhaan dhukkuba onnee waan qabuuf daqiiqaa 10 booda innis du'e. Egaa mucayyoonis waa'ee isaarraan kan ka'e lubbuu ishee dhabde. Gurbaannes isiin ala jiraachuu waan hin dandeenyeef boqote. Egaa dhaggeeffattoota keenya nama jaallattanu tokko
yeroo keessan keessatti waan isin mudatu hin dhoksinaa. Sababiin isaas hiikkaan jiru jaalala. Egaa kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya, seenaa kana kan isinii dhiyeesse mataa isaatti sababa qaba. Seenaa kanarraa xiqqaaf guddaan baruu wanti qabnu qindiiwwan lamaan yookaan jaalalleewwan yookaan hiriyaa jennee kan qabnu gidduutti dhugaan bakka guddaa qaba. Fakkeenyaaf gurbaan kun ifatti waan hundaa osoo itti mee filannoon kan isii ture na dhukkuba si waliin jiraachuu hin danda'u waan hin si jaalluuf jiruu kee balleessuu hin fedhu jedhee ifatti itti mee osoo jiraate itti fufuunii fi dhiisuun filannoo mataashee ture. Irra baay'een namaa dingata walirraa kan deemu dhukkuba. Sababa himuu dhiisuun qofti dhukkuba guddaadha. Guyyaaf halkan wanti inni hassabu maaliif jecha jedhu qofa. Maali sababiin maal hin balleesse maal narratti arge osoo jedhu maraachuu danda'a. Waan xiqqoo isinitti fakkaachuu danda'a. Seenaa kanarraa akka dhageessanitti haga lubbuu baasuu gahe. Kanaafuu wanti isin gorsu bara barate kana keessa dhiirris ta'e durbii jaalala itti fufuu dhiisuu mirga keessan. Dirqamaa miti yoo hin feene ifatti sababa kanaafan haalli keenaaf hin taane eeganaa immoo sin feene. Kanaaf adda bahuu waan hin fedheef jaalala keenya asirratti dhaabna yoo jedhame nama itti himame sanaaf jabaatullee gaariidha. Sababiin isaa haga himuu dhiisuu hin ga'u. Fakkeenyaaf namni tokko namatti osoo hin himiniin callisee namarraa bahuunii fi sababa tokko himee kan namarraa bahu waan guddaadha. Yaada hin qabu. Kanaaf nama jaallattu tokko callistee irraa deemurraa rakkoo qabdu ittiin ta'e yookaan rakkoon sun furmaata argachuu danda'a.